akkam jirtan nagaa fayyaadha kunoo maallaqa imaanaa isin nuqannatan midhaan binnee istooratti galchaa jirra bifa kana kunoo midhaan daraddaramu jira laffaati teessan gaa keessaafuu warri biyyoo karaabaa faawundeeshinii kan biyya keessaa fi biyya alaa jirtan miseensonni isaaniirraa kaasanii hundi keessanuu ergaa deessan kanuu bifa kanaan itti baanee bakka takkaa namni kaanis buusaa kaan daraddaraa guyyaa irraa kaleessa adaamarraa fe'amee ture akkasumatti maqaa dhufte fuunee istooraanatti buufnee jirra imaana teessan nu bira geesse yoo rabbi jee boru iftaan keessa kan uummata biraan geenyu ta'a bifa amma gartan kanaa kunoo midhaan daraddaramu jira kaanis alaaseenu jira kun kaseeneen gammaan tanaa buu jiru bifa kana fakkaataa jira hundi keessanuu baga bu'aa laffaatee keessanii waan keessan sumuni teessan bakka isinii ga'uusi imaana teessan binneen ummataaf raabsuudhaaf qophii xumuruu keenya bifa kanaan isin biraan geenya hedduu isin jaalannaa hedduu isin kabajnaa ulfaadhaa galatoomaadhaa isin yoomiyyuu ummata biratti laphee ummataa keessatti kabajaan jiraattanii yeroo hamtuu kana ummata keessaniif dirmattanii ummanni gaafa rakkoo ilmaan ni qabna jee isinitti abdatee jira dahoo ummataa taatanii jirtanii waan keessan irratti qabeenya keessan irratti rabbiin barakaa isin haa dabaluu tan qabdan isin haa guddattu galatoomaa hedduu ulfaadhaa ummanni isinirraa gammadee jira nutilleen kunoo gammachuu ummataa kana qoodannee isinii qoodaa jirra inshaallah waan irra geenyee jala jalaa kan isin beesaa deemnu ta'a galatoomaa.